Eenyu sin jaalladhe? Ana gaafate. Hayyee sin jaalladhe jetteen. Ishii sana booda tole siin jedhe. Kazaani ani akkas hin jenneeni. Eessatti argi? Follow naa Ati deebisiin. eessatti argite sin jaalladhe jetteen? Follow naa deebisiin jedheen laaqqiin sinitti hima wallaahi follow naa deebisiin jennaan follow naa deebise. Saniin booda follow naa deebisee keessaan faana taphadhee ka'ee silkii isaa naa ergee iimoodhaan dawwalee fi Jaalallee hin qabdaayyuu jedheeni hin qabu naan jedhe natti kakate. Kazaa yoo jaalallee qabaatte rakkoo hin qabu garuu ani si jaallachuu barbaadeera jaalallee hin qabda yoo ta'e rakkoo hin qabu nan dhiisaa jedheen gaafannaan hin qabu jedhee natti kakate. Saniin booda ishii jedhee jaalladhee utuma wal faana taphannu taphannu Kazaa amma immoo fuudhee wal bira gadhannee kaanee kazaa maatiin koos dhaga'anii maatiin koo hundarraa na baasee ka'ee karaa irratti na gate. Nama jimmaatti na kennee ka'ee achitti na gate nama jimmaa sanaan dawwalee gadi baasaa bakka shorxaatti gataayyuu jennaan namni sun Namanni okay okay Namanni itti si kenne sana bilbila sanaa kennuu dandeessaa? Eeyyama isaaniitiin sii kenna kan nama guddaadha eeyyama kootiin alaa hin kennu. Wanta kana dhugaa ta'uu mirkaneeffachuuf akka dhugaa ta'uu mirkaneeffachuuf sirraallee shakkii fixachuu fi Kunoo haadha namuma guddaa. itti siin kenna inni hin jiru garuu haati manaa jirti itti sii kenna ammayyuu itti Ati dubbachuu mana jaalaa dandeessa. jirta moo bakka hojii jirta? Dura mana hojii bakka hojii jira. Har'a har'a eessa jirta? Amma ammaa nama akka jira kan inni gadi baasaa akka taa'e naan namni karaa irraatii na fuudhee namni akkamittiin nama kaleessa jaallataa Okay, ishi qoy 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 qoy. Wal jaallattanii jaazaa si buusee maal si wal xabbastanii? Kolfi miti gaa nuti kashii haasaa waan si gaafachuu deemutu jira achii booda. Wal xabbastaniitu miti sirrii jechuun jira miti? Ee. Ulfoofteeree? Sani hin beeku rabbitu beeka ganaas adda baafna. Ulfa moo ulfa atamma ulfa moo ulfa miti? Isa rabbitu beeka ganaa addan baasa addan baafne wallaahi hin qalladii naatti isinii hima wallaahi namni tokko kaleessa wal jaallachaa ture ka'eetu har'a ofitti na fuudhee waan fedhe na godhee ka'eetu gadi baasee namaan Ati ulfa moo habiibsi ulfa moo ulfa miti? Yaa Rabbii. Keessaan si hima bakka amma wanta jiru. Maal keessaan naa himta ree? Ulfa moo ulfa miti geebsi? Wallaahi hin barre namatti garuu Yoomi karaa irratti si gatuun kee? karaatti nagatuun isaa torbee hin gaddaadha. Amman bira turte isa bira. Torbee tokko. Okay, eega torbee tokko si wajjin taa'e booda maal jedhe? Kazaani mana inni na fuudhe sanaan amman deebisaa jedheen na fuudhe mana kiraa kan faladheen birrii 700 kan falee taa'aa jira mana sanaa. Saniin booda jaarra sanaanoo dafeen deebisa jedhe maaltu amma kana si teessisee jedhanii jaarri sun ofitti sin deebifnu naan bakka feete na geessi sababa keetii. Inni jedhe maatii koo irraallee ba'e maatiin koo na faana taphataallee hin jiranii. Ka maatii rakkoo hin qabu. Ka maatii irraa ba'uu keetiitti deebiin amma dubbiin naan gallee. Hundarraa na baasee keetu har'a kophaatti gadi nagatu maaltu fidaree maal? Itti deebi'uu feeteere ammas itti deebi'uu feeteere ati. Itti deebi'uu fedhee sadaquu fedharee moo duureeshi? Wanta amma barbaaddu maali fakkeenyaaf akkan sagalee sii ta'u. Fedhiin kee maali? Lammaffaa immoo silkii koo ijoolleetti kennee ijoolleen viidiyoo kee si erginaa viidiyoo kee maal goonaa kunoo hurjii fa'a itti ergeen jira viidiyoo isaa si erginaa situ barbaadee dhaqe malee inni si hin barbaannee naan jedhu isatu sagalee waan inni jedhe hunda isaa jaraan waan inni jedhe natti erganii jiru. Mee amma shabakaan kee sirriitti hojjetaa jira bani viidiyoo mee. Siifan ergaa kunuu. Ah, mana follow gochuun dagatinaa ijoollee. Mana follow gochuun dagatinaa. Ah, Ati musliima moo kiristaan? Musliima alhamdulillah. Mee rabbi nagaan haadha kiyyatti nan galchin dubbii kana sobaan jiru jedhi. Rabbi Duniyaa aakiraa arraba koo irratti ashaadaa ashaadaa dadhabsiisu dubbiin tun dhugaadha. Rabbiin ela bakka hin taarumatti qasii na ajjeesu. Fayyaa koo rabbi reenfa koo yoonan dubbii kana sobaa jiraadhe haati koo reenfi koo haadha kootti galuu dhiqa. Bismillaahi rabbi reenfa koo haadha kottaa galchu har'a har'a dubbiin tokko sobaa Yoonan dubbii dhugaadha. Wallaahi. Ah, okay. Ulfaa'uun kee akkamii jechuun akka waan torbee ji'a meeqa bira turte isa dura isa bira? Torbee tokko bira ture kaawwee torbee tokko caalaa immoo akkamaan torbee ta'e. Eessa si geessere torbee booddee? Kaasaa achi na fuudheetii namatti na kenne nama san immoo ani immoo Meera namni namni inni itti si kenne namni inni itti si kenne sun meera? Mana hin jirani kaa. Achi nagahee keetu gadi baasaa gataa deen wallaahi an sagalee isaas ni fiduu danda'a yeroo jarri dhufan. Gadi baasaa gataa bakka shorxaa keessaati. Mee nama inni biratti si gate sanan barbaade nama inni biratti si gate sanan barbaade ba. Qoy ishee haati manaa yoo dubbatte nan gaafadhaani. Fidi haadha manaa sana waamime. Ijoo roobsanii amma sheer naa godhaniiru ijoolleeni mee sheer itti godhaa. Share itti godhaa guys. Share itti godhaa. Maal barbaade hin barraa. Share itti godhaa. Ijoolleen roobsan beektan jirtu haadhi fireendiin isaa fa'a. Haadhi fireendiin isaa fa'a tokkummaan si barbaade dhaani. Tokkummaan si barbaade dhaani. Share itti godhaa. Itti dubbadhaa isin maal rakkoo qaba? Miidiyaarraan dubbadhu. Ishi lakkoofsa sanaa kennaa. Asirratti hin taane keessaan barreessita keessaan. Tokkummaa keessaan sii barreessa. Jedhi jedhi. Ukri ukri. Maaliif hin dubbatanu? Fuulaan hin mul'atinaati dubbadhaa jedhiin. Miidiyaa irratti hin dubbadhu jedhani. Eessa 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 jirtaati? Riyaad moo Jidda moo Makka? Riyaad hin jira. Wallaahi Mucichi eessa ani jira? ragaa Mucaan roobsan kun eessa jira? Riyaad jira innis. Amma eega si biraa deeme ammam inni? Torbee lama hin finne. Torbee lama hin finne. Ennaa si biraa deemu maal jedhe? Maal maal naan jedha ree nama kanattuu yeroo na kenne haadha manaa koo gara fuulduraa jedheetu itti na kenne. Sin fuudhee dee ofitti si fuudhee moo maaliif ofitti sin fuudhee sin? Ka wallaahi waadaadhaan nan bira dhaqe sin fuudhaatiin ofitti na fide silkii koo hin fattashtaa dubar tokko na faana haasaan jirtu naan jedhe garuu har'a dubartii meeqa natti dawwalee na dorsisaara viidiyoo isa biraa qabdaa Si xabbasee kee si viidiyoo maal xabbasee kee sin beeku jedhee daabboo nyaatee kee. hin taphataa artaasii Maalan taphadhe ree gaaffiidha bar sobaaree kun. Wallaahi torbee tokko bira taa'ee akkamitti nyaata. Mee lakkoofsa isaa kenni lakkoofsa roobsan kenni mee lakkoofsa isaa kenni mee. Silkii kee amala yaada kee hanga duubatti na deebisa kaa silkiin koo ba'ee fiduu. Urjii urjiin qabdi lakkoofsa isaa. Urjiin hin argineef lakkoofsa isaa. Itti meera immoo yookaan seeraan na faana ture. Ijoon roobsana jala jira eemi roobsanitti sheer godhaa dubbiin kun adda baafachuutu nu rakkise. Beektu roobsan kun eessa jira? Riyaad moo makka moo jidda jiraata? Riyaad jira itti meera miidiyaa irratti ba'uu kee irraa ijoollee dubaraa irraa silkii koo itti hin ergiin jedhee hunda isaa. Ay roobsan bara ay roobsan bara. Eenyuun hiriyoonni isaa eenyuun riyaad roobsan hona jala jiraatan? Maal kakaa ammaa jiru piraankii jettee kakatti kakaa ammaa kakaa ammaa piraankii jettee kakatti rabbi reenfa kiyya haadha kiyya atta galchee jettee bar. Wallaahi wallaahi piraankii miti lubbuu namatti hin qoosina warra balkabaan garatti deebi'u hin qabu fira koo hundarraa ba'eera hin qoosina. Sheeritti godheen dadhabe laalee laalee usidhaera. Durbummaa kee balleessee badee akkana jette urjiin. Okay. Roobsan roobsanitti akkaawuntii isaa beektu roobsaniin. Aboo ijoolleen beektan sheer itti godhaa hime. Lakkoofsa bilbila isaa ergime. Sheeritti godhaera laalee dhiisaara qoy imootiin haa isin jedheera karaa imootiin si erga waan hunda jiru iyyuu laalta sobaaf dhugaa godha. Imoo miti urjii irratti ergi urjii urjii irratti ergi urjii irratti ergi. Imoo cufeera waan ta'eef. Double tap family. Double tap, double tap guys lakkoofsa ergitu. Urjii irratti ergaa dafi lakkoofsa. Dhagaa jirtaa giiftii? Ijoo roobsan kun isa kaminni ijoollee kunoon irratti ergootetti isuma kana moo kan biraati? Urjii isuma irratti ergite kana moo kan biraati? Maannoo ehlaa moo eenyuun natti erge? Qaa suuraadhaa ilaalla malee hin amannu. Mana follow godhaa guys ammas hin lakkoofsa ergattee deebitutti. Roobsan kottu tokkummaatu si waame kottu. Roobsan itti miti maqaan isaa. Meeriyoon roobsan jirtu? Hiriyaan isaa eenyuun roobsan roobsan. Akkas miti maqaan roobsan roobsan. Roobsan maqaan isaa miti yaa roobsan. Meeriyoon isaa. Roobaan namni wallaale hin jiru. Amma afaan quba dhabere. Biyya galee inni. Hoo! Ulfeessee biyya galee? Biyya galee dhaa jiru bar. Ulfa fakkaatti ulfa fakkaatti. Komentiin kiyya sitti mul'atu namni jedhu wayiin argine tokko meerree eenyuun akkana jedhu. Maa komentiin kee isaanitti mul'ata ree? Wallaahi biyya galee. Galeera. Yoom gale biyya torbee tokko wajjin torbee tokko jedhaan jirtu wal biraa deemuu yoom biyya gale ree? Abbaa kee naa fudhatu. Torbee tokko hin jennee wal biraa deemuun. Dubaa'ii deeme. Aboo rabbi reenfa kiyya haadha kiyyatti galchu soba miti jettee maal taatarree? Eh? Rabbi reenfa kiyya haadha kiyyatti galchu jettee bara. Maal godhe kan abbayyee keetiin natti ergite ree abbayyee koo jedhaa hoo. Maqaan abbayyee koo jedhu kun kan eenyutu urjiin immoo? Roobsanii abbayyeen kee? Abbayyee koo jedha maqaan natti ergame. Abbayyee koo jedha kan maqichi maa inni? Aboo urjii ati achi xumurii asiin hin barreessin achi waa hunda naa galchii ka'i malee hin qaqqabdas asii. Dhugaa jirtu natti himii dhugaa jirtuun adeemnaan jedhe gara fuulduraatti fuuchuufanii jedhe. Ahaa. Fuudhee yeroo nan mana galee intalaan birrii kiraa manaas kennadhu wacii kee kennadhu yeroo nan jedhu birrii hin qabuu jette. Ahaa. Jennaa isatti dawwallee maalatoo akkamitti akkanatti nama tokko namni tokko nyaatee dhugaa kiraa manaas itti himameera. Birrii amma kana jedhameera jira jettee akkam dhuftee ana kabajaan sirkaan kabajaan fuudhe akkam akkana na gootaa jedhee isatti haasa'eera. Itti haasa'ee yeroo nan jedhu intala sii walitti nu fiddeen kanaani mana koo galtu kanaanis gadi baasii manatti banii gatii jedheen. Sii galaa. Kanuma kana irratti dhufee naani lakki nu gaasila kabajaan nu bira dhufte gatuunis hin danda'amu gabbaasuunis hin danda'amu jennaan intalumti isiin fidde immoo kiraanaa kaffalte ana. Dhugaadha jechuudha bartuu bansi haa ture. Na yeroo natti fidu kabajumaan fidee kabajumaan fidee makiinaa koo tol galee makiinaa koo keenyee ijoolleen kootii fi haati manaa kootii adiiqaa jiru isaa wajjin dhaqee ijoollee koollee jaartii kiyyallee barsiiseen isa. Kalas erga maanaa nutti kennite kalan rakkoon qabu. Dalagaallee ni galchinaa nu birallee hin teessi akkuma tiyyuu beektu qe'ee dhiirti dhufuu miti jennee haadha manaa koolleetiillee dhaqee jaalee ijoollee koollee ilaalee isammoo achumaan isii dhannee haadha manaa kootiif ijoollee koo buumnee fuunee isammoo buumnee achumaan Wayinee manatti balaachoo. galle intala fuudhee. Wayinee Mana geenye balaachoo. meerre birriiniin jedheen isiidhaan. Hin qabu jette. Maagaa yoo birrii hin qabne jira immoo jedhan. Jira jette isiin birriin. Inni jira jedhe. Jara lachuu fidaa wal biratti haasofsiisaa. Fidiin. Bilbileeraa fi waraqaa isaatiin naan jedhee hojiirra jira jedhee. Ansin seene bar asuma ansin nama biraan si haa jira jaran bira ture naa sin jettu ani nama biraan si haa ture. Eegati naa nama teessi ta'uu bara. Ani akkaawuntii tiiktookii keetii hin hubanne beektaa akkaawuntii kan biraa qabdan si haa turen. Na hin shakkines waan ati hojiidhaan mashgula taatuu fi isa taphaa booda nama biraan si haa turen. Laa nufu ani. Ee ambadaa waan asitti sin argine fannaa biraa si seebar. Laa laa badaa. Nuyi waliin nu Inni isin mana jirti isin amma mana kee jirti. Mana koo jirti. Maa isin natti hin ture miisa jinaan barreessitu argaa jirtu maal jirti jette. Yaa kiina mana sirreeffuma bar erga baame amma walii dawwallee ka'e tan dhufee baran. No Ah. mana naan barreessisu hin jedhe malee isin mana maatiin kee naan barreessan jechuu barbaade tan miisa jinan argaa silaa takka tuun argan ture akkas akkas jedhanii. Jaratti hin himne annan sodaadhe. Isiin dhumte amma reefa haasaamaa ol laqame hin bar. Haasaamaa ol laqame. Oi, amma bar. La ilaha illallah. Qe'ee nu jirtaa jedha. Qe'ee keenya jirtaa jedha. Sayyuu qe'ee nu jirti bar. Mana tollu baqattee kaate sitti mal. Mana nu dhuftee mana mana na dhuftee kaatee harkaa gattee karaa fagoo na naannessite bar. Okay. Amma isiitti isiidhaan isin mari'anne bar. Ati quba qabdu jechuudha sasiin dhufte kaan. Lakkii bu'aan manatti mana anatti dawwalamee naanani dhufe. Ati intala namaanuma sitti kennee kee booda dantaa keessan isiniin jedhe. Amaanuma kenne. Wanta ittiin eddeen ijaazaa iddee biraatti sitti fidee amaanaadhumatti wal argitan malee. Laa amaanaadhumatti bakkeetti natti fidee ani immoo erga nama Inni anatti kennu deebi'ee dhufeera mana kee. Mana kootuun ta'in bakkeetti amaanaa natti Anara kennee bilbilaa. kennee ani immoo safuu fuudhee iddoo ati manaa kootii jirtu iddoo ijoolleen koo jirtu illee geessee laa ijoolleen koo ati manaa koo kana kalan rakkoo tokko hin qabu amaanaan kee amaanaadha jedheen irraa fuudhe fuulduratti fuuchuufanii naan jedhe. Oromummaan gargaare jedhe rakkoodha akka waan fuudheetti. Laa ilaaha. An mucaan bar piraankii fa'aa fammasuu ettee fa'aa jedheen shakkaan ture beekita. Laa yoo ta'e laa anuma feemisa godhaa laa ammi kun follow na godhaati. Maatiidha follow godhaa guys inni maatii inni maatiidha inni nuti warra maatiiti. Follow godhaa lemaan Ani naan jedhamu nama biraan si'aa ture asii natti bilbilaan nan arge bara. Hin beektu Ani hin argine. isiinis haaraadha torba ammallee dhuftee torban. Okay. Malee maatii utuu natti himtee dura bilbilaan sitti haasofsiifnee gurbaa illee utuu as hin fidin silaa walitti fidamee namni waan ta'e dubbatee ka'e tiyyi baadiyya baatee fidama ture. Okay. Daqiiqaa naa kenne walakkaa isaatii naa kenne hojii hojjetaa jiru natti hime.